Finfinneen fuula dura waan keessaa deeman hin qabdu beektaa, gisee akkanatti karaan si moggaan kun hundi xaragamee laal, bal'inni karaadhaa gisee akkana ta'e qaba. Kun hundinuu gisee ijaaramee qarqarri isaa akkaan ona ta'e akkam. Biyyi keenya kana ammaa bara biyya dhabaa jira. Ammaa kun Fakkiin waa dhabaa jirtu gaa dalagaa dhabaa fi malee biyya keenya gaafa waa hundi walitti taate. Maali UK'n waada deport godhu miti. Ara Itoophiyaatti deport godhu godhaa jira namni. Akkasi. Ganaa Itoophiyaatti deport godhu godhaa. Amma gaa naannoo ammatti argamtuuni naannoo airportiiti. Boolee biraas kana qarqarri isaa akkanatti diigamee bal'ina ajaa'ibaati kan ammaan tana bal'ifamuu deemtu. Finfinneen daandiin sii gisee hamman takka gaa bal'atee qarqarri isaa, daldallinis hangasuma takka daldalli bareedaan keessa gaggeeffamuu danda'a, misoomni bareedaan keessa gaggeeffama, naannoon green naam taati, fooqiilee gurguddina laal diigan laal akkana laal godhan laal. Finfinnee qarqarri akkana godhu jiranii siin damage godhanii boolla jarattiin keessaa qotu hatta skylightuun diigama baaba. Qarqarri isaa skylightuudha. Dallayni skylightuu diigamee akkana gaa wadafiitti abbaan qabeenyaa fi abbaan qa'ee fi bifa kanaani qulqulleeffatee bareeffatee dalagataa. Finfinneen bal'inni isii ajaa'iba ta'uu ta'a. Daandiin keessa bobbaatee galuudhaaf si jibbisiisaa ture har'anii bareeda, biyya biraati namni hawwuu biyya teenyaaf hawwu qarree. Biyya keenya Rabbiin ammallee nuuf haa tolchu. Namni hundinuu biyya ifiitiin boonaa. Namni biyya akka wanni akka biyya biyya hin jirtu. Biitii fi haadha si galee. Biitii fi haadha abbaa kiyya. Akkana laala. Wanni biyya fi namaa gahu hin jirtu. Biyya Wanni keetti ni biyya fi kabajamta. Dhugaa. Biyya keetti yaala mattaawoqiyaa yaala waraqaa eenyummaa sana irra sosotii qabate bulta. Si galee afaan keetiin waan fedhii ibsata. Saniifuu biyya keenya Rabbiin nu haa guddisu. Biyya keenya Rabbiin nagaa nuuf haa godhu ammallee. Aamin aamin. Akkas jaalalli biyya fiidhaa daangaan qabu, biyya teenya haalaan jaalannaa. Isinis akkasuma jaaladhaadha. Misoomni biyyattii, biyyattiin gaafa bareede namni kan biyya biraa deemellee ni dhufa. Hawwii gamana dhufuutu biyya alagaan biyya biraatirraa biyya teenya dhufuuf hawwitii, misoomni biyyattii kan waliinii nuuf haa ta'u. Galatoomaa isiniin jenna. Finfinnee isin daawwachiifne, part itti aantu keessatti kana caalaa isin daawwachiifna, faana jiraadha.